Maqaa keessan iddoo kanatti waa waaqayyo isinii godhe. Ishii dursa carraa akkasii gooftaa waan kenneef galateeffachaa maqaan koo Bafqaaduun jedhama. Asii yeroo baay'ee dhodhofee waaqeffadhaa nutti namatti baay'ee na beektu. Mata dureen dhuga kootii kennanii furachuu. Kudharfaan kaleessaa gaaffiidhaan dhufe. Idaa birrii 11,000tu ji'a sana keessatti ji'a darbe keessa ba'uun dirqama. Mana kiraayifaa wazzafee sarviisii mucaa finfinneetti barattii wazzafee waan baay'ee jira. Isa booddee birrii 160 kiisii keessaa qaban ture. Kanaaf isee fideen dhufe. Manni soo akkasii manni kiraayii manaas baay'achaa jiru. Waan baay'ee nuti jechaa jirte natti dubbate haati manaa koo waaqayyoo fara qabadheen kaaduu dhaamsee manaa bahe. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Ameen. Isa booddee nan dhufee achi ta'an ture. Paaster Tinsaa'itu tajaajila ture wangeelaan. Isa booddee wangeelaan xumuriin kottaame waaqayyo immediately waan natti dubbate waan qabuuf kennaa jedhan. Inatti addafe waaqayyo. Sila birrii 10 mabaalaa dheera. Keessan ammoo ilaala birrii 160 jedhee mana keessa waan baay'ee gaaffii qabna. Isee fideen dhufee birrii 50 dafee immediately qabadhee dhufee as dhaabadhe. Baay'ee nu kadhatanii namoonni miraakilii agartan jiru jedhatanii nuti dubbatan amaneen dhaqee taa'e. Isa booddee dhumarratti immoo paaster Masarat baay'ee nu kadhatanii maal jedhan dhumarratti waan tokko waan keessa qabadhe booddee namoonni asii baatanii waan haaraa dhageessan jirtu jedhan. Eere Yesuus geetaa noo. Ameen. Isa booddee akkeetti amaneen nan baheen mana ga'uu hin dandeenye xinnoo cogaara wayiin qabaa birrii 100 taftee shaayii dhuguun gore. Isa booddee shaayii dhugaan jira. Namni kana godhe asuma jira. Nama lama fuudhanii dubbisanii taa'anii badaan turreen ba'anii gaafa ani biricha abbaa dhibbaatti kennu kaffalameera naan jedhan. Nan dhiise. Birittiin koo hin geeddaramne dhibbattiin harka jirti fuudheen ba'ee xinnoo achi bedeeqaa 5 turre bilbilinaa bilbilama. Hello abeet fayyaadhaan jedhanii namni naa bilbilu kun wal beennaa beeka. Mee akkaawuntiin kee erginaan jedhe. Namatti barbaada lakkoofsa akkaawuntii buukii kan daldalaa ergennaan itti erge. Isa booddee qo'immoo xinnoo deeqaa muraanaas naa turii nama wajjin haasawee qabadhaa jiran rakkina hin qabu jedhanii ergeera waan ta'eef mesijii ergeeraa fi deeqaa saatii walakkaa booddee gaafa ni ta'u ufee meesajiin gale. Gaafa ilaalu birrii 10,000. Ameen. Galateeffadhaa fi waaqayyoon. Anaaf gaaffii natti uume. Manni abbaan onaa galanya kun paasteriidha. Nama wal beekna nama guddiseedha nama guddaadha. Paaster Eliyaas Wandimoo jedhama. Sabooddee fiqe manni gaaffiistu beenaan jennaan ayituu nama kana godhe bare nama asii dhabee booddee on bartaa naan jedhe. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Ameen. Hangammaatti abbaa kana godhaan hin beeku. Giruu birrii 10,000 dhufee harka koo galeera. Ofirraa bu'een idaa koo baasee hangammaatti borraaqaan jira. Ameen. Galateeffannaaf waaqayyoon. Haleluuyaa. Salphaatu wanti jechuu barbaadu. Dhaloonni bara kana maaliif miidhamaa jira maaliif harcaa jira yoo ta'e jettan kennuu hin beeku. Jalqaba waaqoon waamee jalqabe hangammaatti an kennuu shaakaleeran. Waaqoo waan gargaare keessa hangammaatti kennuun bare fudhachuun bare. Anamma bikaanroo namoota baay'ee keessan beektu nama hojii mootummaa dhiiseedha. Giruu fagoora dhiyoora amma ammaatti namootaaf gaaffiidha. Fiqaatuun akkamitti jiraata? An jiraachaa jira. Waan argadde dafee keessaa baasa. Dhibba argadde yoomin dafee dhibba kan waaqa olaadhaan jiran kenna kooti na keessa arda. Gaafaan kennu aara galfadhan. Bara jireenya kooti gaafaan kennuun aara galfadha. Kennuun immoo baay'ee qabaatanii xiqqoorraa waan qabaatanirraa.
Dhaloota kana godhaa. Waaqayyo immoo kennaatii na qoraa waan jedhuuf wangeela kun. Isa fudhaturraa isa kennutu eebbifama jedha wangeelli. ከሚቀበል ይልቅ የሚሰጥ ብፁዕ ነው። ከናፍ ከኑ በራ ዋን ባዮጅንን ታገሊን ጋፊዮጅንን ጅራቲን ጥቆርገተ ደፊ ከኒ መና ቆየቲ አስራት ከሳ ከፈሊ ከና ጋፋ ጀራ አልተቁቱ ባየ ዋንተን ጋፊነቱ ሙከሳ ዋን ያደው ከሳ አገልጋውኒ ነመከረቱ ኩን ስላ ኑቱ ከረተ ከኑ ቱሬ ማሊ ቦአ ኬኛ ዋንቴፍ ኩን ኦጂ ጉዳዳ ulfinni guddaan gooftaaf haa ta'u. Ameen. Kanatu naaf ta'ee ulfaadhaa galatooma. Waaqayyo isin haa eebbisume Waaqayyoon galateeffadhaa fi harka keessan itti qabaa eebbisaa. Galanni keessan itti hafuufeedhaanii.